Abdii haadha kana galgala naannoo sa'atii tokkoof walakkaa osoon karaa deemuun arge. Yoon bira darbu haalli ishee qalbii koo na bute. Ofii galgala kanaan daandii cinatti raafuu fi dinnicha xiqqoo tokko gurgurti. Mucaa ishee xiqqaa kana immoo hanga namni waa irraa bitu dhufutti baatirii bilbila ishee ibsitee fi dukkana keessatti kitaabarraa waa qo'ata. Fakkiis ni kaasa. Yoo namni waa bituu dhufu immoo baatirii ishee gara raafuu fi dinnicha gurgurtuu sanatti naannessiti. Hammasitti mucaan xiqqaan kun bakkuma jirutti dhaabee baatiriin harmee isaa hanga deebi'utti ni eega. Daqiiqaa 10 dhaabbadheen haala isaanii kanas taajjabe. Wal'aansoo haati kunii fi mucaan ishee xiqqaan kun keessa jiran garaa koo baay'ee na raasee na rom'isiise. Haati kunii mucaa ishee haala kanaan barsiiftee bor jireenya kana keessaa akka ishee baasuu abdatti. Kun egaa abdiidha. Booda kana heeyyamsiiseen suura isaan kaase. Suura isaanii dukkanaa fi jireenya waliin wal'aansoo qaban kana yoo ilaaltu maaltu sitti dhaga'ama laata? Egaa biyya kanatti akka waan baay'eema irraa hafaa taanee garaa isaan geenyuu dadhabbii isaan nutti dadhaban. Haati keenyaaf abbaan keenyaa wanta isaan nutti dadhabaa turan yoo yaadadhu baay'ee natti dhaga'ama. Akka itti isaan nuu fi barumsa keenya irratti abdii isaanii gatan, akka itti abbaan koo fi haati koo natti dadhabanii fi iddoo isaan itti nu ilaalaa turantu ija dura na dhufe. Abdii haadhaaf abbaa. Egaan haadhaaf abbaan bor eessa akka geenyu waan beekaniif baay'ee nutti dadhabu. Darbee immoo abbaa keenyaaf haati keenya yeroo nu ilaalan lafa geenyu waan beekaniif waan meeqa ta'anii miidhamanii nuun immoo gara fuulduraatti nu butuu barbaadu. Egaa bor maaltu beeka, Waaqayyoo seenaa namaa ni jijjiira. Iddooma kanaa ka'anii bor lafa guddaa ga'uun ni danda'ama. Mucaa xiqqaan har'a harmeesaa wajjin daandii irra taa'ee yeroo harmeensaa raafuu fi dinnicha gurgurtu kun baatirii isheedhaan qayyabatu kun bor immoo biyya kanaaf nama guddaa ta'ee nama biyya kanaaf bu'aa buusu ta'uuti mala. Egaa Waaqayyo abdii isaanii kana fiixaan habaasuuf jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Namoota akka kanaa yoo argitan adaraa keessan hamma dandeessan waan dandeessaniin akka bira dhaabbattan isiniif dhaamna. Eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa.